Kiniinni kuni maaliif dawaadha, rakkoo wahii ni qabaa yoo jette balaan si buutu. Rakkoo maaltu as jira? Mana haakimaa fudhu deemi. Namni akkasii godha, akkasii himi. Namni waan naa kennu san naa himuu qaba. Biyya birootti akkasii beekaa. Kiniinni kuni faayidaan isaa dhibbatti hammana si fayyada. Ammoo wahis qabaachuun isaa ni mala. Siif himan. Kun immoo bakka akkanaa gaafannaan nama siyaasaa gaafate. Balaan si buutu. Akkasii beek. Akkanaami. Ogummaan haqa barbaaddi, dhugaa barbaaddi. Dhugaa bakka san jirtu. Namticha namni har'a isin wajji hojjettan nama gammadaadhaa miti. Nama gammadaadhaa miti kan isinit dhufu kun. Nama gammadee miti. Nama jiruu sarraa gammadee miti. Nama maatii keessa gammachuu qabuu miti. Nama dhukkubsatee dhufa. Nama rakkate. Akkasii beek. Nama gammadaa miti. Fuulli isaa ifaa miti. Yaanni isalleen sirraawaa miti. Aaraadha namichi kun yoo fedhe ufitti qalbiin isaa cabxuudha. Nama kanaatu yaala barbaada fuula keessan dhufu deema. Darajaa duratti namtichi kun maal fedha? Odoo dawaa tokko isaan goone dura fuula namatti dhufee bareedaa kana fedhan. Amma asi sammuudha. Wanni wal'aanan irra baay'een siidha. Dura namtichummaa si bira ol seene kun tasgabbii argatuudha. Fuula bareedaa yoo arge, nama tokko ka isa simatu yoo arge, hangi tokko dhibbatti namtichi sun wanni isa ukkaamsisuun xiqqoo irraa hir'atuutu mala. Sanii achi wama xiqqoo wal'aantaa beeka. Garii haalaa amalaan wal'aanan irra baay'ee isaati. Fuula bareedaa qabaadha. Akkuma amma bareeddan kana. Namni hoggaa amma torbaan nutillee waa isinii dhaabne, isinilleen amma ama tokko lama bareedaa ta'uun keessan ni mala. Laakiin hojiin hojii dhumtuumi. Mucaan amma argu bareedaan kuni dulloomuu arrii baasee dulloomuu ta'a odoo dalaguu. Guyyaan dadhaban guyyaa sanii beek. Guyyaan hiifannoota si guyyaa sanii. Guyyaan ati bartee waan mana kana keessa jiru barattee khalaas wanni hundi rakkataani ha boo'us ha gaggabees guyyuu waan argaa ooltuuf si biratti aadii namtichi saniif rakko malee ati siifumaa miti. Akkasii beek. Wanni guyyu nama woofcoo barbaree daaku barbareen hin guutuu beek. Woofcoo barbaree nama daaku barbareen ni gubdi. Laakiin ati yoo hulaa san dura baate imimmaan ijaa si dhumee haxxisiin mooraa san balleessitee yoo fete koronaa qabdaa nurraa bayyuu siin jaa yoo fedhatte. Galee inni barbareen beeytu. Namni gogaa dalagu ajaan argu gogaa bakka gogaa hogga dalagu shurufkaa ajaanii agartaati. Laakiin namni karaa deemu makiinaa maaksii hidhatee fiigee bira dabra. Ati immoo achi keessa dalaytaa ajaa arguu hin dandeessu. Le'annoo hojii keeti wanni kun. Hojiin amma isin itti deemtas hojii akkasiiti. Haga duraa kana malee booda bilchaatee namni kun dadhabee ilmi namaa ni dadhaba. Gaafa kana keessatti illee haala amalan jirjiiramne Rabbi isin haa kennu. Sabrii isa uf biraa taate Rabbi isin keessa haa kaa'u. Yoo dhugumaan hojiin Rabbi biraa sawaaba qabaatte takka hojii teessanii hin jirtu. Yoo niyyumti nama tolte, yoo niyyuma Rabbi isin bareeche, hojiin hojjetamturraa takka hojii teessanii galata qabdu hin jirtu. Nabi akki jedhu sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'maali idkhaalu suruuri alaa qalbi muslim. Irra caalaan hojiidhaa gammachuu qalbii namticha muslimarra gammachuu naquudha jedha. Nama sitti dhufe gammachiisuu jedha. Karaa itti gammachiiftuun siitu beeka, karaa turte ati. Namas namni yaadee rakkoon akka si biraan baane irra caalaan hojii duniyaa tanarra hojjetamtuu Rabbi bira sawaabatti hojii tana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan namni bakka kana dalagu isinii akka gaariitti jiraadhaa. Isin amma da'wa nuu gootan jeellee waa isin hin kajeelluu beek. Nutillee waa gowwaa mi beek. Quraana nuu qaraasiftan, da'wa nuu gootan, waa nuu akkasiimi. Wanni isinirraa barbaannu bakkuma Rabbi si kaaye sanitti Islaamaaf waa buusi. Akkasi malee ganaa dirqama ijoolleen tuni na wajji walii hidhamtee na bira dhuftee qaceelfamaan itti kennee daawaa goote akkanaami. Akkanaami, hujuma santu daawata ati irra jirtu. Tolinni ati ufii toltu, haalli bareedan ati ufii qabaattu nasrun lil islaam. Atumti nama kabajaa qabu. Hojjettoota hedduutu bakka ati jirtu san jira. Nama kana keessatti nama kabajaa qabu, nama ulfina qabu, nama tartiiba isaa eeggatee deemu, nama hojii isaa bareechu, nama kana taatee argamuun islaamaaf nasriidha. Takkittummaa sun. Yeroo tee eeggattee, fardii Rabbii eeggattee, waajiba Rabbiin sirratti godhe eeggattee salaatuun kee nasrun lil islaam. Masii galee. Bakkuma jirtu sanitti waan sirraa eegamu santu bareechutu teenya. Sanumaatu teenya. Sanumaatu ta Rabbiiti, sanumaatu ta Islaamati, sanumaatu ta masgiidaati. Bakka Rabbi si geessu, bakka dhayxi uftahiituma jiraadhu, hujii sirraa eegamu godhi, Islaamummaaf kabajaa godhi dalagi. Hojjedhu. Hujuma santu Islaamummaadha, hujuma santu ibaadaadha, hujuma santu nasrun lil Islaam. Islaama nassarte. Maatii horatta, maatii tee nagaan kabajaan qabattee, ilmoo argatta, ilmoo teessan kabajaan qabdee, diinii wajji wal agarsiisa. Hanganaa ol eessa dhayxee silaa khutbaa gootu, wayi khutbaa qaraate ati? Khutbaa mi wanni ati qaraate? Wanni sirraa eegamu haganu. Ati toli, haati mana keetii nama nagaa, ilmoon sirraa argamtu nagaya, tajaajilli ati kennitu nagaya, siifi Rabbii kee jidduun nagaya, siifi hawaasa kee jidduun nagaya. Khalaas. Sheekha tokko ka khuxbaa qara'u oli malee sanii gadii mi ati? Akkasii beeki. Sheekha tokko khuxbaa qara'u gadii mitiin jedhate akkan an siin juu kana goote wa takka isaa gadii mi ati? Karaa kana irratti nuu jabaattanii akkuma reefu ustaazni ji'u wanni isinirraa eeynulleen kanuma malee waan birootii miti. Kanaafuu akka gaariitti jabaadhaa. Gizeen jabaatan as booda sullama gaa amma gana koruu eegaltan, nama hedduu wajji wal saahiba, namni nama hedduu wajji walitti dhufaa, nama hedduu wajji hojjetaa. Hujiin kun ammoo waan torbaan tokkootii miti, hujiin kun dheeraadha. Wanni kun amala nama laaffisaa deema. Dhiira qofaami ka wajji hojjetu, dubartii jira. Biyyi gaa magaalaan teenya qofaami. Magaalaa nama wajji qabatu. Har'a ka isin eebbifnu kana qofaami. Bakka hundaa namaa eebbifamaa jira ka isin fakkaatu. Dirree takka ta walii isin qabduu jira. Badhee takka waliin dhufuu teessan ta hojii. As egaa guyyaa namni itti dadhabaa deemu hin dadhabin, jabaadhu. Adabni adabuma ilaa qiyaamatti. Kabajaan kabaja ilaa qiyaamatti. Guyyaan qabdu hin sharafamtu, hin jirjiiramtu, hin dulloomtu. Hayaan hin dulloomu, kabajaan hin dulloomtu, ulfinni hin dulloomu. Si wajji turee jecha gad bu'aan deemu.